Hashama ilmaan Oromoo nageenyi Rabbi bakka jirtan hundaatti simbira haa jiraatu guyyaan nagaa hedduudha guyyaan badii tokko jaane obboleettii teenya tana gargaaruudhaaf viidiyoo kana battalumaa garteen sheergoota sababaati sheergooteen namni tokko obboleettii keenya kana gargaaree fayyaa ishiitiif sababa ta'uu mala. Obboleettiin keenya maqaan ishii Madiinaa Alamuu Jaamti Oromiyaa godina Wallaggaatti dhalatte akkuma nama kamuu dalagadheetan jiraadhaatte biyya Suudaan magaalaa Khartoum naannoo Arkaawitti jaamu jiraachaa turte. Guyyaa 10 dura nyaata hojjechuudhaaf kushiinaa seente iddoo nyaata itti qopheessanitti otoo nyaata hojjechaa jirtu gaasni itti dhukka'ee qaama ishee guutuu barbadeessee jira. Obboleettii teenya tana wal'aanuudhaaf doktoronni maallaqa guddaa gaafatan yoonif hin gargaarre immoo carraan fayyaa ishee hedduu ulfaataadha. Har'a fayyaa qabnaa jennee fayyaa waan abdatan hin qabu. Fayyaan guyyaa tokko nama harkaa micaatee sigigaatee nama harkaa miliqa. Rabbi fayyaa isin hin dhorkini. Obboleettii teenya waan qabnuun haa gargaaruun isin jaa. Obboleettiin keenya kun haala hamaa haala suukanneessaa keessatti kuftee jirti. Namoonni ishii wajjin miidhaman illee haa jiraatu malee namoonni ishii caala miidhaman hin jiru jaama hanga ammaatti. Namoota achi keessaa dubbifne tokko akka jaanitti hanga ammaatti warroonni bira jiran qarshii qabanitti dadhawatanii sababa laatti iyyachaa jiraachuu himan. Namoonni Rabbi isinii laaffise Rabbi kadhaadhaan akkasuma waan qabdanii yoo hirmaattan fayyaa obboleettii teenyatiif sababa ta'uu malla. Rabbi obboleettii teenya fayyaa bakka itti haa deebisu isinilleen balaa akkanaa irraa Rabbi isinaa of kolchuu nagaan bobbaasee nagaan isinaa galchuu bakka jirtanitti balaa of kolaa nagaan bobbaa nagaan galaa obboleettii teenya haa gargaaru lafa jirtanitti nagaa ta'a. ዶክተሮቹም ማንም ሰው መጥቶ እያያት አይደለም በተቻላችሁ መጠን እጃችሁን ዘርጉላት እላችኋለሁ። በአላህ ስም ይዣችኋለሁ። አመሰግናለሁ።